Xiinxalli keenya ka'arraa maaliif Chaayinaan hanga ammaatti Iiraan gargaaruu dhabde? Nama tokko murtiitti murteessin itti murin hanga bakka isaa san geessee fi ati teessutti. Boru bakka isaa san yoo teesse maal godhuu dandeessa? Chaayinaa jechuun biyya guddoodha. Chaayinaan hanga har'aatti maaliif cal jette? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hedduun namaa jirjiraan namaa maal jedha? Chaayinaan, Raashiyaan uummanni kun afaanumaan himatan malee hin gargaarre, Iiraan bira hin dhaabbanne, Iiraan kophaa sii hafte, Iiraan dhabamuuf teessi, asra alhajarii yookaan zamana dhaga'an muka muran sanitti isii deebisuu taa'an warri jirjiroon garii ka waan akkanaa hedduu haasa'u jira. Warra kanaaf qaccallotti waa xiinxalaa walaalaa jennaan. Warri gad fageessanii ilaalan akka jedhanitti Chaayinaan xabi'uma siittuu kuma yaada isiittuu hogga waan takka dalaydee lallabuun feetu. Sagaleen isaanii suuta waan dalagan suuta dalagan. Ilmoon hoolaatii fi ilmoon re'ee guyyaa tokko waa wal gaafatan jedhan. Korbeessa re'ee ka iyyu oo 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 jee yeroo garii dachii hunda garagalchu kana ilmoon hoolaa gaafatte jedhan. Isin biyya teessanitti akkanatti yoo lallaban malee ilmoon argatanii jette jedhan. Kanaafuu kuni maal kenna? Hoolaan baay'een iyyu suuta waa dalaga. Re'een laakiin iyyitee dachii guutuu garagalchiti. Kanaafuu warreen gariin har'a warri addunyaarra jiran faranjii keessaa akkuma jaarsaa amma agarruu kana warra xabi'aa re'ee san qabu jira. Lallabee waan walii dalagus himee waan amma dura dalage himee warra wajjin waliigaltee adda addaa godhe hunda hiccite hunda baasee lallabee dachii garagalchuu jira. Warri gariin ammoo usee waa dalaga. Warra usee dalagu sanirraa Chaayinaan, Raashiyaan uummata kana jechuudha. Kanaaf warri jiddi xiqqaa kun keessaahuu waan dalagan usanii dalagan kan hin dubbanne dalaganii jechuudha. Kanaafuu Chaayinaan hoggaa dalayde waa himatuu hin barbaaddu. Ammoo isiin Iiraaniif waan guddaa dabarsitee jedhan warri waa xiinxalu akka jedhanitti. Seenaa walii fuulduraaf haa dubbattuu malee wanni isiin dabarsite waan laafaa miti jedhan. Jarri lamaanuu akkaan gargaaranii jiran Iiraan. Tokkoffaa irratti markaboonni adda addaa ka bakka adda addaa deeman ka waa qoratuu dandayan hedduun sosso'a isaanii keessatti hundi isaaniitu Iiraaniif waa dabarsan jedha. Kanaaf hunaaka maquula jecha tokko jira, makmaaksa tokko jira. Muhammad Hassanin Heykal Kajaaniin gaazexeessaan beekamaan biyya Ijibtii maal jechuu ture? Laa taxkum calaa axadin qabla an tajlisa makaanahu jedha. Nama tokko murtiitti murteessin itti murin hanga bakka isaa san geessee fi ati teessutti. Boru bakka isaa san yoo teesse maal godhuu dandeessa? Chaayinaa jechuun biyya guddoodha. Miliyaar wa arbu'umiyat miliyoon shaks biliyoon 1 fi miliyoon 400 Chaayinaan. Uummata guddaa kana namni hoogganu suuta waan dalagu suuta dalagu qaba. Jirjira ariifata akka amma Fir'aawnaan xiqqaan kun iyyee lallabee godhu kana miti. Kan akka gaarii beekuu qabna. Kanaafuu eegasii mootiin Chaayinaadhaa gaafa jaarsi kun jaarsi amma biyya rabbashe Fir'aawna ifiin ji'u kuni ana rabbukumul a'laa kan amma Arabootaan ji'u kun ka'ee biyya Chaayinaa dhaqee gaafa inni dhaqee fuudhanii hadiiqatu shacbi geessan. Paarkii gartee waliigalaa yookaan hadiiqa alwaxaniyyaa waan jedhamu. Paarkii guddoo akka mootummaa Chaayinaa keessatti akka biyya Chaayinaatti akkaan beekamtu keessa geessan. Hoggaa geessan mootiin Chaayinaa keessa oofee maal jeen? Mukni kuni umriin isaa amata 300. Mukni kuni umriin isaa amata 500. Mukni kuni umriin isaa amata 700. Amata 1000 je'etti hime. Xiinxaltoonni maal jedhan sanirraa asabbu bisharaf waan jedhan takka jedhan. Nama tokko karaa inni firraan eeginiin arrabsuu jechuudha. Isin mootummaan Ameerikaa ta dhaaddattu ka akka keetii ka isaanirraa bakka bu'e kun umriin teessan amata 250 biyya teenya laali jechuudha. Paarkiin nuti qabnu amata hangasi umriin isii. Kanaafuu jaarsa kanatti waa himuu fedhee jenna. Inni ammoo nama kofla malee waan san faame moo galteef moo hin gallee fi Allahu a'lam. Eegasii ammoo namticha turjumaana isaa ka afaan Chaayinaatiin waa himutti hime. Maal jeen? Ana malee takkaa ka bakka tana qeebalame. bakka tana fidan ni jira jennaan itti hime. Itti himnaan akki jeen ee waa xiqqoo dura si dura nama asi keessummeessinaa jiraa jeen. Inni eenyu jennaan Vladimir Putin mootii biyya Raashiyaati si dura qeeballee jiraa jeen. Sunis hamilee isaa hedduu dho'ite jechuudha. Yaani xariiqaa gartee gayru mubaashiraan itti hime. Qabxiin biraa ta xiinxalluu arraan tana waa'ee lola dhaabuu keessatti oduu himtoonni ministeerota dantaa alaa ka biyya lamaanii zaahira baasanii itti himan jaarsatti. Maal jedhaniin? Yaa namana lola kana gabaabsi. Akka daftee itti keessaa baatu tahe. Yoo bahuu baatte immoo Iiraan waliigaltee nukileerri addunyaarra faca'uu ta goote san mallattoo mallatteessisan keessaa bahuu teessii jedheen. Hiikkaan dubbii tanaa maali? Osoo ati naannoyituu jarri meeshaa tolfatee gabbaasee sitti hin dhukkaasinii jechuudha dubbiin. Kanaafuu karaa inni hin beekneen itti himan sanis dhaabii lola kana dafii keessaa bahi. Lolli kun dhaabbatu qaba gabaabdutti. Iiraan ammoo waan duraan ballama seente diiguuf teessii jedhaniin yoo daddaffetti waan kana keessaa baatee dhaabuu baatte. Maal jechuudha kuni? Gaa namni hiikkatu ni hiikkata. Kana akkasi beekuu qabna jechuudha. Xiinxalli keenya kaarraa waan kana rarra'a. Xiinxalli keenya kaarraa kana ta'a jechuudha. Kanaafuu wanni nu agarsiisu maali yoo jenne kaayoon sagantaan Ameerikaan lafa kaayate biyyoonni biraa hundinuu lafa kaayatan harkaa fashaltee jirti. Kana akkasi beekuu qabna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.